Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ibsa gabaabaa tokko, akkamitti Zoom seennaa, linkii gadhooyne oduunii fi imeelaa fi wanni ittiin godhanna jechuudhaaf, dura linkii bakka sitti ergamu, imoon si ergamu, WhatsAppiin si ergamu kanaan ni seentaa jechuudha. Achii booda gara linkiin irra si gadhiifamu barbaaddee yookaan ammoo nama linkii si erge, fakkeenyaaf Markaza Nurul Yaqiin yoo fudhadhe, Markaza Nurul Yaqiin mee linkiin isiira kuno, linkiin kana isa kanarra gadhooytan. Gaafa gadhooytan karaa isin oofa, gara Zoom isin geessa. Isin bira ammoo qaxxitaa yookaan Zoom yookaan immoo isin jaa akkana jechuunis ni jira. Iffooti dhiibtanii ammas linkuma irra xuuxan, linkuma kanarra gadhooytan. Hogguuniif gadhooytan qaxxitaa si kuchiisa. Kuno meeting passcode siin jaa gubbaa irratti. Asirratti koodii 6 barreessitan, lakkoofsa 6. Kajalaatti irratti ammoo maqaa jaa, your name jaa, maqaa barreessita. Hayyee, fakkeenyaaf anuma qubee H bichaa godhadheetiin isa. Achii booda maal gootan? Okay kayyoo kanarra gadhooytan. Kana gattoonnaan qaxxitaa Zoom keessa isin galcha. Obsa, networkiidha. Barakaatu Madiinaa. Kun Galatooma, ulfaadhu. Zoom du'aa keessa ishee rabbi galchee sirraa haa qeebalu. Bakka tanarratti waa isin fidaa. Dhaamsa bareeda Waan isin dhaamtee fidu sun ni xuuxan. Si booda maayikii asii banatan. Keetis namatti dalagu rabbi Bakka nu haa maayikii godhu. banatanii as Galatoomii, ulfaadhu, jajjabaadhu. Yoo harka baasuu Atis barbaadanis rabbi si kun haa sabbarsiisu, walumaanuu asi walumaan xuuxanii dhabnee guddoo teenya asi kana xuuxanii harka obboleettii baasanii teenya jechuudha. sabbarsiisuudhaaf akkatti asi wal Kanatti geessanii obboleettii teenya sabbarsiisuudhaaf kana fakkaata inshallah. Galatoomaa, ulfaadhaa. Obboleettii tiyya iftuu, ati carra Nama dhibu qabeettiidha aaja qal'aa guddoo jedha teetiin carra inshallah. qabeettiidha silaarra bakka biraa jiraatte. Telefoona biraatti waan hin jiru keessaa inshallah, dhiifama.